Barbaadi mana kireessii fi akka isiin jiraattu san waa hunda. Hin kireessaa fatillee daa'ima kee hin gatiin. Kana daa'ima kiyya hin beeku. Keef hin beeku? Hin beeku jettee itti ulfeessitee? Kanas hin beeku hin beeku. Hin beeku keef nan nan. Waan fedhe naan jedhu an gara dhaga'ullee dhaga'eera. Isii ta'ee nama biraarraa ta'ee abba gara ta'ee ta'ee an garuu waan kana dhaga'ee dhibbaan dhibbatti. Kijibuu illee hin taatu an dhugaa jiru sitti hima. Osoo nama biraa ta'e si ta'uu baate osoo nama biraa ta'e nama si himadhaayyuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga jiraattan isin jecha. Har'a waan ajaa'ibaa tokko namarratti dalagaeetiin dhufee jira jechuudha. Wanni ajaa'ibaa kunis maali yoo jettan, waan torbee kana ta'aa jiru kana keessa jechuudha. Haala piraankii fakkeesseeti abdii irratti waa abdii waa gaafachuu barbaada. Wanni an gaafachuu barbaadu kunis maali yoo jettan, amma abdiin mana hin jiru. Mana hin jiru, an mana ture, suuqa deeme jedheeti na bira kutee jechuudha. Diiwaannis banaa jira. As seeneeti osoo inni waa takka quba hin qabaatin jechuudha. Yaada kana irratti mee akkuma piraankii godheetiin waan kana gaafadha jedheetiin dhugaa jiru kana baruudhaaf deeme jechuudha. Wanni kunis maal yoo jettan, torbee kana xiqqoo walitti bu'iinsa kennaa fi kan sababa ta'e akka yaada kiyyaatti is jedheetiin fudhadhaani. Akkamitti yoo jettan, anaaf Caaltuun kana dura jechuudha. Caaltuu isaanillee haa galatoomanii. Akkuma beekamu jechuudha, wal lollee turre. Akkuma wal lollee turretti isinis aariidhaan biyya galtee turte. Wanni uumame waan baay'ee uumame jechuudha, waan dabre isinii haasa'uu osoo hin taane. Walumaa galatti deebitee illee jirti. Erga deebitee ammoo anaaf isiin walii gallee waa mari'annee taa'aa osoo taa'u jiru jechuudha. Wanni walii galee mari'anne kun maali yoo jettan jechuudha, biyya kana keessatti ani biyya namaa kana keessatti waa baay'ee haalli jiru ulfaataadha. Akkasuma biyyi nu keessa jiru kun ammoo baay'ee hojiin illee baay'ee hin jiru. Kana wajjin waan bu'aa bahii hedduu waan ta'eef, biyya kana keessatti an dhugaa jiru itti himee jira jechuudha. Asitti ilmoo argachuun barbaadu waama jedheeti dhugaa jiru itti himee ittiin jira jechuudha. Walii galleetiin taa'u jirra jechuudha. Lafuma ka'anii ammoo anuu walii gallee taa'u jiru kana jiddumaan waa wayii dhaga'ee akkana akkana naan jedhan jechuudha. Waan kana akka shakkii kiyyaatti waan aniif isii walii galle kana namni waan kana jijjiire abdii jedheetiin fudhadha. Maaliif yoo jettan, walii galtee namni tokko dubartiin dubartiidha, sammuun isaanii yaani yoo namni tokko waa wayii gorse uuma san jala deeman jechuudha. An akkana fakkaate sani wanni ani bu'uura wal dhabdee kiyyaaf Caaltuu kan ta'e amma akkana fakkaate abdiman waan akkanaa maaliif gootee jedheetumaan malumaan akkuma nama xabiitti gaafadha kaameraa kee dhoysee jechuudha. Yeroo inni ol deebu, maal wanni akkanaa, maaliif wanni akkanaa ta'a? An dhaga'ee jira, iciitii kan kee waa hunda naa himanii jiranii. An garuu namni tokko natti hin himne, malumaan dubbii afaan baasuuf deema jechuudha. Naa himanii jiranii, wanni akkanaa maaliif ta'a jedheetumaan gaafadha. Waa inni naan jedhu yookaan yoo dhugaan dalagee jiraate, yookaan anatu dalageedha, yookaan ammoo ni waakata jechuudha. Hanga xumura sagantaa keenya hordofan affeeraa keenya. Piraankichi kun insha Allah dhugaa kiyya naa baasee jedheetiin abdii qaba. Hanga xumura sagantaa keenya hordofan affeeraa keenya. Kaameraa kiyya dhoofadheetiin yeroo inni dhufu kaameraa kiyya jala qabsiisee, yeroo ulaa inni banuu dhaga'e jechuudha. Kaameraa kiyya jala qabsiiseetuma malumaan yaamiituma gaafadhe jechuudha. Waa inni jedhu immoo hanga xumura sagantaa keenya hordofan affeeraa keenya, walumaan kan laallu ta'a jechuudha. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ay, maal gootas? Maal goota? Akkuma goone inuma ta'a akkanumatti. Ha? Inuma ta'a. Abdallaan dhufee? Abdallaan as dhufee? Laala garee. Amma karaa waliin agarree? Waan dhufa sin jedhe ture. Ha? Inni dhufa sin jedhe ture. Karaa wal agarree. Hin agarre. Ha? Ani hin agarre. Akkamatti? Hin jirre. As dhufa naan jedheetu karaa wal agarre. Inni akkana gad deemaa jira, achi gara suuqaa deemaa jira. As hin seenne kaasee gara biraa kutin. Diree amma. Akkamatti? Suuqa maal goota irratti baanu ture. Aywa. Bena. Eessa? Waa nyaanna? Hin fedhu, hin beeku. Bena la nyaanna. Hin barbaanne. Nyaachuun fedhamu. Bayan nyaanna. Yaa osuma jennu. Ati caaltutti waamteerta kan? Jecha waan akka. Waan akka. La waamteerta moo hin jirtu? Waan akkamii jedhe? Icciitii kee wayii moo maal? Icciitii haa ta'u, waan wayii haa ta'u, itti himtee waan wayii wanni ati itti himtee jira, dubbii wayii waan dhageef. Ani nama biratti illee sin gaafadhe, wanni ani akkanuma amma yaadanaan si gaafadhe beekta. Si gaafadheeraa ture, ani naan dhufne. Maal amma wal loltanii na gaafattamoo? Akkasii wal loltan kana moo dur? Akkasii wal loltan kana moo dura? Laa, yaani waan kana duruma dhageera. Lakkee, waan ittiin wayitu hin qabu. Waan ittiin wayitu hin qabu, waan addaa. Maali? Waan atti hime siin jette? Laa, ati barra ragaa hunda qaba bar, yoo dhoksite illee ani waan kun waan dhugaan ta'e jiru. Dhugaa jiru yoo osuma himte, ani fatiin kun waliin nyaannaa, waliin dhunnaa, saahibaa. Situ waan nu lolchiise yoo hin jedhin. Situ waan nu lolchiise yoo hin jedhin na baaste. Laa, situ waan nu lolchiise hin jenne baranne. Aniif isiin kun akkuma beekamu, yaani agasiin biyyarraa deebite illee isiin ilmoo barbaadanaan jennaani, wanni amma nu irra walolle uma kana. Naan jennaaniin lakkii, asitti yeroo kanatti ani dhugaa dubbachuudhaaf ofii rakkadhee ilmoo kee rakkisuu waan jedhu murteeffadhee taa'u jira beekta. Malee jibbaa ilmoo illee hin qabu. Biyya barbaadan haga hin beekan. Dhageeffadhu, jibbaa ilmoo illee hin qabu, namni ilmoo ofii namni jibbu namni kamuu mushi namaa miti, hayawaan ilmoo hin jibbu. Garuu an akka ofii kiyyaa, yaani waggaa kana wajjin ammoo hin beekta, biyyarraa baanee waggaa meeqa akka biyya kana keessa jiru. Osoo galeellee maatii makii illee ilaalin, osoo maarree hin jedhin, waggaa kana guutuu as taa'ee ammallee ganaa wannaa biraa, yaani wanna rakkoo biraa ofitti wannaan jedhu taa'u jira. Anaaf isii walii galee taa'u jirru, yaani wanni kun sin baasuuti jettee waan akkanaa wanni ittiin hin jiraate. Maali? Maalitti? Waan akkanaa sin baasu maali? Yaani gorsi inni si gorse kun sin baasu, dafii yaani ilmoo argadhu wanni jettee. Akkasiin jedhe moo keessaa? Abbaan fedhe naan jedhu, an gara dhaga'ullee dhaga'eera. Isii ta'ee, nama biraarraa ta'ee, gara ta'ee, an garuu waan kana dhaga'ee dhibbaan dhibbatti. Kijibuu illee hin taatu, an dhugaa jiru sitti hima. Osoo nama biraa ta'ee, si ta'uu baate, osoo nama biraa ta'ee nama si himadhaayyuu waan akkanaa isatu garuu allaa. Caaltu sitti hime. Dhageeffadhu, gara biraan kutte. Ani ifate waliin nyaanneerra, waliin dhugneerra, yaani waggaa baay'ee, yaani akka obbo yaani wannaa tokkooti, ani waan sirraa dhaga'e tokko nama biraatti himu sima tagbaar hin gaafadha. Wanni waan akkanaa wanni jettee maali? Maa dura maa natti himi? Maal jedhe? Maa nan gaafate? Natti caaltu sin jedhe moo maal? Ati abbaa fedhe abbaa na jeesitti nama sitti himuu hin danda'u. An garuu dhaga'eera waan kana. Laa, natti himi, abbaa sitti himi dura, natti himiti, achiin booda sitti hima. Waan jedhe yoo jiraate anillee sitti hima. Abbaa natti amma siif nama isa waliin buusu ta'amu, namni sun yaani nasihaa naa yaade, waan akkana nama kana akkana si godhaaraa jedhee innuu natti hime, ana immoo maal jedhee si ofii siillee godhamnee nama sanillee of si lolchisu. Yaanni caaltuu akka caaltuun kiniini addaan kuttee ulfooftu ka godhe abdiidha sin jedhanii sitti himanii? Ati kana hundamaa keessa seentee ani wanni adda baaftee maarree maarree naan jettu hin jiru. Hin himne kaa, maali waan biraa maali inni natti himkaa kana hidhiti. Hai. Yaa akii, lola keessan kanaaf namni sababa ta'e tokkoffaan abdiidha naan jedhu. Maaliif? Maaliif? Waan dalagde si beeka, maali jettee waa ofii dalagde na gaafataa? Maal dalage? Fakkeenyaaf maal dalage? Waa dalage abdiin jedhanii mire, maali wanni abdiin dalage sun? Hai. Wadhabuu keessan kanaaf tokkoffaan inni bu'uura ta'isaa naan jedhu. Akkamitti jedhee natti himka? Anatu wal lolaa isin jedhe? Wal lolaa isin jedhee miti. Wanni ati dalagde, wanni ati bakka ani jiretti sitti himte jira. Takka ani akka namummaatti illee si gaafadha, akka Amma moo dura moo yoom? Yeruma kamuu. Hin himne. Hin himne. Waan itti himu qabu. Hin himne. Waan itti himu qabu. Hin kakatta. Maal kakaddan? Maa wanni kakadhu? Isiin haa kakattu dhufte. Tasitti himte sun. Isin maal kakattire? Tasitti himte sun. Ana amma isin natti hin jenne bara. Isin natti hin jenne, isin natti hin jenne. An garuu dhaga'ee jira isin jedhe. Bakka dhaga'ee illee dhaga'ee jira. Eeboo natti himi isin hin jenne. Waan kana yaani jette moo hojjette moo hin hojjenneedha nama wanni si gaafatan. Maali amma maali inni? Hayi, wanni hin jedhu. Waan itti miti yoo taate, waa hedduu itti hime. Waa hedduu sanniin keessaa takkatti hin akkuus. Waa inni siin jedhe kana dhaga'iniiti, ልጅ በልጅነቱ ነው jedhanii warri Amaaraa. Atillee dafiiti. Ilmoo argadhu waa inni isin jedhu kan dhageeni mucaan Ma yoo- dhageeffadhu. Ama yoo- Mucaan mujrimaa ofii yoo biyya ilmoo maatii qabaate siyaasii wanni si rakkisuuf hin jiru jettee moo hin jenne? Yoo kana jedhee jiraadhe ka wal lolteen Caaltuu wal lolteen tana araaraffattamu. Araarfattaa miti. Sababa laa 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 laa. Haga isiin nattee akka jettu na teessiftee maaf wanni akkanaa sirrii miti maa naan jettee natti himini amma hadafni. Yaa akii atama tana hoo taate waan biraa wanni jedhe hin jiru. Tokkoffaa gurbaan miskiina jedheeraan sitti himaan si baanee jechaadha. Haya. Dhageeffadhu. Anama Asuma miskiina itti hiktama na galatoom kalaas. Dhageeffadhu. Eeywa miskiina itti fufi eeywa. Maali? Laa waan laa. Laa amma eega namni illee waan nu bira hin jiraanne namni amala kee illee ati illee hin beektaa. Tokkoffaa Caaltuu gorsee jira. Haga biyya irraa deebisne jecha. Wanni an gorse tokkoffaa gaafumatiin ulfaa'uun qabdu biyya kanatti jettee kiniinii bittee fi galchite san natti himteerti isiin. Akkana kunoo kiniinii naa kennee jira. Akkana akkanaa naan jettee natti himtee jirti. Akkas jennaan garuu mujrimummaa fi gowwummaallee ni qaba. Aniif inni mucaa ganda tokkooti ni beekaanii jedheen. Garuu isiin maal naan jette bootteeti inniniin kun jaarsa kiyya akkami kiniinii liqimsi naan jedha anuunuyyuu liqimsan jennee akkami na dirqisiisaa naan jettee na gaafannaan jibba kiyyaa fi maal jennaan laa inni sin jibbu amaluma malee sin jibbu jedheen. Ama maal naa wayyaree maal maal jedhe jetteen inni ilmoo dhiiraati sa'a fedhe fuudhuu danda'a. Aniin tun dubartii yeroo narra kutuu dandeetti dubartiif dhiirri tokkoo miti. Kanaaf ani yeroodhaan ilmoo argachuu fedha inni ammoo kiniinii liqimsi halkanii guyyaa naan jedhe. Akkana akkana ittiin abboottee jennaan yaa akii ajjii anatu beeka. Lolullee torbee takka torbee lamaan booda lollolee yoo aariin irraa galte waan siin jedhe sanuyyuu hin yaadatu. Miskiinummaa ni qaba. Ammallee jaarsaaf jaartiin yeroo baay'ee wal lolaa turan tokko yoo ilmoon jidduutti argamte nagatu jidduu bu'a. Jaarsillee ni qajeela jaartiin yoo dabduu dura taate ni qajeelti. Maa dura dabeera? Dhageeffadhu kwa. La duraan dabeera jedhee bara. Amma dabeera namni si dhageeffadhu kwa. Akkasitti inni si jibbaa fi miti yoo feete kiniinii kanaayyuu liqimsini eega akkas naan jette umri kiyyallee hin deema eega naan jette an dubarti eega naan jette kiniinii liqimsiniiti ulfaa jal'isiitumaan waliin ciisee jedheen. Achiin booda waan dhufu nullee sirraa fudhannaa jedheen. Hin fudhattanii malee. Dhageeffadhu kwa. An kana jedheen. Kalaas bareeda gootee walumaa galatti. Laa laa dhageeffadhu kwa amma walumaa galatti anama dubbii barda. Atamma dhageeffadhu kwa. Wannummaa waan si gaafatu jiru baratuu naa miti bara. Bar dhagaye wanni namni biraa sitti himuuf hin jiru an kan jedhe kana. Kanaa ala wanni biraa yookaan gurbaan kun hin hataa gurbaan kun akkanaa namni siin jedhe hin jiru. Kalaas miskiinummaan qabaa namni ilmoo ofii ofirraa wannaa godhu hin jiruuti. Kiniiniin liqimsiin namni jedhee gorse ana dhugama sun. Atamma Gorsisee miree. Dhageeffadhu. Laa jidduma jaarsaa jaartii kun isin maaltu jedhu tokkoffaa mana kiyya anatu akkanaa ta'u Gorsi kun badamu. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu gaatu dhageeffadhu. Mana kiyya anatu akkanaa ta'u bulfatamu situ na bulche. Situ bulfata. Ana bulfataa miree. Maaluma si naqre. Wanni na naqe. Maalumatu yaani. Akkas wanni na naqe sitti maka. Waan na naqe. Ati kan laa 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 ati yaani kan anaaf isii gorsitu ofii maaf fuutee dhalchine ofii kan keeti. Laa kolfaa laa laa dhageeffadhu laa nama kan sabaa Laa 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 sabaa taasisanii. Kolfarra illee jiru. Dhageeffadhu wanni hin dhalchine dhageeffadhu sitti. Kolfarra illee jiru. Dhageeffadhu waan. Dhageeffadhu yaa kimaa dhageeffadhu maaliif namni maslahaa ofii yaani ofii kan keetii wannaa taatee ana yaani wanna ana godhu immoo eeguma ilmoo kana kan yaalattee ka du'aartu. Amma waa fuudhee galchuu didee. Jaartii fuutee manna. An gaafa hadha fuudhee bariisaa ol foofteerti. Maal obboleessa kiyya Laa dhageeffadhu. Fuudhuma kana ati wanni diddee taa'u jirtu. Tokkoffaan beekaa ilmoo jibbaa. Laa Akka jedhu. abboo kiyya abada. Kanaafii miti. An amma gaafa fuudhe na argitaami kiniiniin hin jalan deemu marfa hin jalan deemu. Guyyama san dhuguma sitti himaa. An amma sanumaa fi an simaa yaadee dhugaa sitti himaa. Tokkoffaa mo'attiin tun miskiina. Ilmoo irraa argachuu qabda. Waggaa dheeraa waliin jiraattee jirta. Mee maali yoo hin dhalchine anaan fuudhinii fi atiin fuutellee waluma qixa jechaa bara haala kan jiru kanaan. Fuutee yoo ilmoon dhalchini. Yaa kiyya an akka fedha kiyyaa bula moo akka fedha keetti bula? Obboleettiitii ammoo gorsuun dirqama kaa Caaltuun anaa obboleettiitiyya. Amma wanni si bade maali Caaltu ajji alhamdulillah jedhii fudhadhu kalaas. Maal taatisa? Waan jira goo maal achii maal taatisa? Maal- Amma ati rakkoo kan ka'een beekaa bara. Wanni jiru maal? Karooruma an jedhee maa deemuu diddee diddeen ami balaan kan ka'e. Kala jaartiin tee waan jedhe yoo na furan isii hin beeku jaartii yaa miti kaa. La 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 amma La maal yaaki? La bakka kana. La abadan abadan. Ana suuta as dhiisanii asiin tana na gorrani. Amma dhiisi. Dhageeffadhu. Tana dhiisanii usuula asiin na qalani. Nama kamiyyuu taanaan jaartii tee waa an jedhe gootu jaartii tee waa an jedhe gootu isiin beeku. Maal Jaartii waan ati jette maal diddee? Kalaas. Nama bara akka achitti sitti hime. Garuu eenyu sitti hime? Yaa la. La tana waan eenyu sitti hime? Maal sun abbaa kanatti ma nageera. Dhibbaan Walumaagalatti badii taatee dhabaattee aniin tun dubartii dhuftee na boottee akka obboleessa an obboleessa asiillee hin qabu si qaba. Aniin tun dubartii umriin kiyya narraa deema inni sa'aa fedhe waan fedhe fuudhuu danda'a. Yoo fedhe na ari'ee fuudhuu danda'a. Kiniinii na kennee jira akkam godhaa jennaan hin liqimfamne. Yaa hayyuu dhageeffadhu. Hoo badii taate. Dhageeffadhu gorsitee mi walumaa gala gorsitee mi? La gorsitee mi la waa hunda gorsitee mi? Yaani liqimsinii ulfaayee. Eeywa. Ammi ishii Tamam, kan kee haati wayi. Gorsitee mun gorsitee tana qofa naa hin gorsitee tami. Ee gorseera. Kala akkuma gorsitee hunda gorsinitti waa hundayyuu haala mijeessii fi bakka isin jirtu barbaadi mana kireessii fi akka isin jiraattu san waa hunda haala. Hin kireessaa fatillee daa'ima kee fudhatee. Kala daa'ima kee hin beeku. Keef hin beeku. Hin beeku jettee tulfeessitee. Kala hin beeku. Hin beeku keef nan nan.